بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله كوني برنوتا كينيا مفتاح التجويد الراء مثل مقطوعة في موصولة رجر. سؤال: هل تقطع تاء ولا تحين؟ هل تقطع سلا أدني كتمتي تاء ولا تحين؟ تائين jecha walaa tahiin jedhu suuraa saadirra kan jiru addaa kutamtee ni qara'amti. Walaa tahiin ka jedhu adda ni kutamti moo hin kutamtu? Jawaab: meerre eeysa amla hin kutamtu? Adda kutamti moo amla hin kutamtu? Hal tuqxa'u sila adda ni kutamti taa'u walaa tahiin, taa'u taa'iin walaa tahiin, jecha walaa tahiin jedhu kuni taa'ittiin suni addaan ni kutamti moo hin kutamtu isa jedhu, amla moo hin kutamtu? Jawaab: tuqxa'u adda kutamti, bikhilaafin khilaafuma jiru wajjini adda kutamti. Fakkeenyaaf kitaaba nu qara'u jirru Hafsi irratti adda cittee argamti jechuu, maqxu'aa taatee argamti jechuu. Haya, su'aal gaafii: hal tuqxa'u sila addaa kutamtee ni argamti haa'u haa'iin kaaluuhum, jecha kaaluuhum jedhu, jecha kaaluuhum jedhu haa'iin hum jedhu sun suniifi wahaa'u akkasuma haa'iin awwazanuuhum jedhu kuni addaa kutamtee ni qara'amti ammaa qablaha waan isii duraarraa, am laa moo addaa hin kutamtu? Addaa kutamtee argamti moo addaa hin kutamtu? Jawaab deebisa: laa tuqxa'u addaa hin kutamtu, laa rasman barreeffamaanillee, walaa waqfan waqfiidhaanillee addaa hin kutamtu. Barreeffamaanis akkasuma waqfiidhaanis addaa kutamtee hin argamtu jechu. Wa idhaa kaaluuhum aw wazanuuhum jedha, jecha isii duraatiin addaa ni citti moo hin cittu? Barreeffamaanis addaa hin kunnu yeroo qaraanu keessatti, akkasuma yeroo dhaabnus addaa hin kutnu. Maaliif? Li'annahum akkuma waan juz'ii tokkooti. Jarri lamaan kun akkuma waan juz'ii tokkooti waan ta'eefi addaa cittee hin argamtu jechuu. Jarri kun eessatti kan argamanu? Suuraa maalii keessatti argama? Suuraa waylun lilmuxaffifiin, waylun lilmuxaffifiin achi keessatti argamti. Laa tuqxa'u rasman yeroo barreessinus, walaa waqfan waqfiidhaanillee addaa kunnee hin qaraanu jechuu. Anaaf akkasi. Su'aal gaafi: hal tuqxa'u laamu al addaani kutamti laamu? Amma kan olii kana xiqqishoo namatti ulfaata booddeen isaadha. Maaliif akkas jedhame? Osoo achi san biran dabarfattiniini kaaluuhum awwazanuuhum ka jedhu kanarraa amma fakkeenyaaf wa'idaa kaaluu jennee hin dhaabnu, tokkaahu awwazanuu jennee hin dhaabnu. Maaliif jennaani jechitti kuni Dhaabuun hin ta'u. Damiirri kun walitti maxxanee jira waan ta'eef. Walitti maxxanee jira waan ta'eef mawsuula malee maqxuucaa miti. Mawsuulaa keessatti argama malee maqxuucaa keessatti hin argamu jedhan. Wa'idhaa kaaluu jennee isin dhaabne. Wa'idhaa kaaluuhum wa'idhaa kaaluuhum aw wazanuuhum akkanatti qaraana jara lameen addaa isin kutnu. Yeroo barreessinu keessattis addaa hin kutnu. Yeroo qaraanu keessatti addaa hin kutnu jechuudha. Damiirri kun damiira muttasil jedhan. Damiira walitti maxxanaa ta'e waan ta'eef damiirri muttasil kalimaa sanarraa addaa hin cittu jechuudha. Akkasi. Su'aal hal tuqxa'u sila addaan ni kutamti? Laamu al laamiin jecha al jedhu sun wayaa'un nidaa akkasuma yaa'iin nidaa'aadha. Yaa'iin nidaa'aadha. Yaa'iin waa lallabbiidha walitti lallabdu. Wahaa'u tanbiih haa'iin tanbiihaallee ka waa dammaysitu. Ammaa ba'dahaa waan isii boodaarraa adda cittee kophaatti ni dubbifamti moo am laa hin dubbifamtu? Jawaab, laa tuqxa'u addaa hin cittu. Addaan kutamtu rasman laa rasman barreeffamaanillee walaa waqfan waqfiidhaanillee addaa hin muramtu. Wa in kaanat haallee taatu yoo taatellee hiya isiin kalimaatun mustaqilla jechoowwan of dandeessuullee haa taatu lishiddati imtizaajiha jabeenya walitti makamuu isiitiif bimaa ba'daa waan isii boodaatiin waan isii booda dhufuun jabeenya walitti laaqamuu isiitiif illee haa taatu isiin addaa kutamtee hin qara'amtu jechuu. Kalimaa of dandeessuu illee haa taatu. Yoo kalimaa ol dandeessuu fakkeenyaaf yaan harfii nidaati kophaatti harfiidha. Haa'iinis kophaatti haa'ii tanbiihaati kophaadha. Kophaatti fakkeenyaaf gama iraabaa yoo dabarfanne kophaatti arrabamuu dandeessi harfiidha isiin kophaatti jechuudha. Jechinni kaan jecha wajjiniin jiruu miti. Uumamaatti kan waliin uumamee miti jechuudha. Kalimaa jecha addaati. Maaliif jabeenyi walitti milaaqamuu waan isii boodaatiin waan jabeenya qabaattuuf jecha addaa hin baatu. Fakkeenyaaf nahu al-kitaabu ka jennu al jennee dhaabuu hin dandeenyu. Al jennee dhaabuu hin dandeenyu. Ammas yeroo barreessinu keessatti al jennee adda baasuu hin dandeenyu. Kuni seera Qur'aanaati jechuudha. Amma fakkeenyaaf barreeffamuu hin dandeenyu yoo jenne al jennee kitaabu yoo jenne barreeffama keessatti barreeffama biraa yoo barbaadde barreessi. Garuu seera Qur'aanaati. Amma kan dubbachuu jiru asirratti seera Qur'aanaati. Seera Qur'aanaa. Amma fakkeenyaaf wa'idaa kaaluuhumii fi awwazanuuhumii kan amma dabarsine suni barreeffamaanis dhaabbiidhaanis hin barreessinu wanni jenneef maaliif seera Qur'aanaati akka itti dhufe jechuudha. Qur'aanni kun karaa lamaan nutti dhufe. Karaa sagaleetii fi karaa barruutiin. Karaa sagaleetiinis yeroo dhaabnu keessatti dhaabamee hin beekamu. Wa'idaa kaaluu jedhamee hin dabarfamu. Hin dhaabamu. Akkasuma seera seerluga afaan Arabaatis damiirri muttasil walirraa hin addaa hin citu jedhanii murteessan. Tokko. Karaa barreeffama Qur'aanni barraa'ee dhufes akkuma kanatti barraa'ee nu gahe kanaaf addaa hin citu. Wa'idaa kaaluuhum seera Qur'aanaati jechuudha. Addaa baastee addaa hin kuttu jechuudha. Akkasuma kuni fakkeenyaaf egaa al kitaaburra jirraa miti al kitaabu al jettee buustee kaatee kitaabu jettee hin baastu hin buustu quraanni yoo barreessitu taate al kitaabu al kitaabu jenne tokko wal ardi wal jettee kaatee ardi jettee hin dhaabdu wal ardi walitti maxxansita wayaa'u akkasuma yaa'i nida'aa ka jenne suni yaa'ii yaa ayyuhalladiina ka jedhu kun yaa jennee kophaatti barreessinee kaanee ayyu hin jennu yaa ayyu yaa fi harfii maddiitii fi hamzaa walitti jira jarri kun lamaanuu seer lugaa akka seerri qur'aanni barraa'e akka kana wayaa'u akkasuma yaa'i yaa aadam ka jennu yaa'ii fi hamzaan fi alifiin maddii Alif alwasliin kun addaa bahee hin barreeffamu walumatti. Akkasuma haa'i tanbiihaa ka jenne suni haa'ulaa'i. Haa'ulaa'i. Jechi haa'ulaa'i jedhu kun addaa bahee hin barraahu seera Qur'aanaa keessatti. Yaa Aadamu yeroo jennu kana yaa'iin sun Aadamuu kanaan hamzaanii fi yaa'iin akkasuma harfiin maddii mallattoon maddii kun maddiin kun addaa bahee hin barreeffamu yaan kophaatti barreeffamuu hin dandeessu. Wa haa'ulaa'i ka jennu kun akkasuma sunis wa haa'ulaa'i akkasuma wa haadhaa ka jennu kun haa jennee kaanee dhaa kophaa fi haa fi dhaa addaa baasuu hin dandeenyu. Haaluma kanatti walitti dhaabamee barreeffamas walitti dhaabamee qara'amas jechuudha. Yeroo dhaabnu deemaa deemaa kaanee haa jennee dhaabuu hin dandeenyu. Haa ulaa'ii malee haa jennee kaanee dhaabuu hin dandeenyu. Haadhaa achirratti malee haarratti dhaabuu hin dandeenyu jechuudha. Sii galee akkas ta'a. Fakkeenyaaf khalaqa samaawaati wal jennee dhaabuu hin dandeenyu. Khalaqa samaawaati wal ard jechuu malee. Fakkeenyaaf dhaalikal jennee dhaabnee kaanee al kitaabu hin jennu. Suuraa Baqaraa fakkeenya alif laam miim dhaalikal jennee alii irratti hin dhaabnu. Dhaalikal kitaab dhaalikal kitaabu laa rayba fi akkas jennee dabarsuu qabna jechuudha. Eeyyee. Ashi baaba taa'aatti dabarfachuu jirra. Har'aaf asuma irratti gahaa. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mee oloofi mee kitaaba